Ani amma fakkeenyaaf dhageeffatu tokkoffaa irratti ani yeroo salu shamara yeroo baay'ee jaalladha. Fakkeenyaaf shamarri immoo na dhuftu jette. Amma yeroo salu qunxurroo kaasee jala ciisuu jaalladha. Jala ciisee akkasii gubbaa kaasee fa'i. Dhagaa harkatti. Sabrina. Hayye. Shamarran akkasii hin dandeessu akkamaa godhan akkamaa godhan. Qunxurroo jirbiin isi jette. Shamarri hin dandeessu nama shamarri yoo gubbaa kaa'ee jedhu na dhukkubaa shamarri hin dandeessu na dhukkubattee jirti. Dhaggeeffadhu, akka tokko jira dhukkubbiin tun lama sii galee takka takka tagisee kaafatte na dhukkuba jettee nageema si mammaramtu jira sirraa achi hin deemu, takka takka immoo taa dhukkubeetuma didduu jira sii galee dhukkuba sirrii dhukkubee. Ta dhukkubu jettu waan rabbi dhukkubu qabdu si diddeeti atuma kana si jibbitee sirraa kaatee deemti. Bakka ati jeessu sanii. Tafeetu immoo atuma kana si sossobu baana saroo taraa lammataa jettee si mamaxxantee si sossobdee innaa dhukkubee minnik minnik jetti si galee. Akkan itti deebisu barbaadde jiru. Mee dhalaa yeroo kaafatte akkaataa ishii itti baruu danda'ame akkamii yeroo akkamii agarsiisa dhala yeroo kaafatte akka itti baruu barbaadde. Amaloota akkamii agarsiisa dhalaa yeroo kaafatte? Amalaan gisee kaafatte amala akkamii qabdi? Dhalaan gisee kaafatte eenyu gisee kaafatte akkami gisee kaafatte dha? Yeroo itti ka'e yeroo itti ka'e. Gisee kaafatte jechuun ati yoo jaarsa qabaatte. Yoo jaarsa qabaatte waan hin beeku wallaahi akkami gaa? No, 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 no. Dhaggeeffadhu, nama sanii mitiiti. Kaayyee kanan beektu. Dhaggeeffadhu. Ani Akkam dhaggeeffadhu sanii miti. An dhaggeeffadhu akka meeqa jira akka kiyyatti yoon hin dhiira arge malee hin gaafadhu. Yoon hin dhiira hin jaaladhu arge. Okay, yeroo dhiira jaalattan malee. Hin gaafadhu kanatti. Ati barra. Thank you. Ati bara dhugaa dubbatta si galee ati dhugaa dubbatta. Yoo namni sanii si jibba waan ati dhugaa dubbattu sin jaallatu namoonni hedduun hin beeku. Afarsaa maanyaa maganaanya maal olii gadi fiidda hoola. Sibiloo kaa jedhama. Dhaggeeffadhu kunnoo. Copy link godha warra jala jirtan copy link godha ameen. Namni as jala jirtan warri mana kanallee follow hin qabne namni 410 kun namni jala jirtan dhaggeeffata. Warri mana kanallee follow hin qabne follow godhaati. Manni mana barumsatti lammaffaa irratti immoo copy link godhaati. Copy link godha mana kana marraa shan shan warri follow irraa hin qabne follow tolfadha. Sa'a 24 baratuu dandeessa. Sabriyyee. Okay, akkami fakkee dhaamsa shamaraa dhaamsa yoo jiraate mee dhaamsa shamarran keenya dhaamtu. Dhaamsi shamarran keenyaa dhaamu qubaan ibsanii naan dhaamaa ban qubaan ibsamuun sun nama khayriin qabdu. Okay, qubaanin dhaamta fi lammaffaa. Lammaffaa jaarsa keessa yoo fi amma dhalaa nuti wanta asii galee hariifaa namni nuti waa hunda laalaa telefoona qabaa waa hunda addunyaa kanarra waa hunda laalanii isa bichaa irratti hin dhiisin gisee saltanii fi fillee wal salaa. Shamarri yeroo ammaa kana teknooloojiin guddatee waan jiru jecha dhiirri qofti nama dhiibuun osoo hin ta'in shamarri nama dhiibuu qabdi. Shamarri illeen isin dhiibuu qabdi. Ati sanuu moo salamuu jaallattu? Assalaamu jaalladha. Wal salam salphii tola moo itti salphii tola? Ani ilaalle laakiin amma ani ammoo waan ammoo asirra taasisuu jirtan hunda waan nama wal saluuf salmaata baradhee odoo hin ta'in odoo namni akkasii na salallee hin jiraanne odoo hin ta'in. Tiksii ilaaltaa tiksii. Ani dalagaan tiyya waa'ee namni akkatti ol kaafachiisu tana barachuudha malee iskirigalii tuma minaamminte tana fadho wareen fadho ani salmaata kiyyaan uffadhe waa hunda ilaala. Okay. Mee jaarsa akkamii osoo argattee barbaadda? Tam anaa fi afarsaa keessaa nama kam barbaadde nama si gaafadhe? Ani afarsaan fadharee. Okay, afarsaan akkasitti akkasitti barbaadda jechuudha. Afarsaan akkatti ibid dhaggeeffadhu. Amma jechuun dhalaa tana gaafa saltee saltee muxxeen bishaan hin qabne yoo taate ni balbalti beektee faatee takka takka. Barsalle barsalle si gooti. Barsalle barsalle abbaa mammaa dhuftee na salle. Muxxee hanga hafarsituu takkatti cuqqaallaa distii takka cuqqaallaa wayii fuutee hanga hafarsituu takka saloo qabdi habiibi. Balbaltee barbareetti naqu qabdi. Akka isii muxxeen balbal jettee sun hin dubbatu jechuudha. Kaatee uu. Uff godhu qabda keessaa afuufuufi qabda. Wah. Akka isin qalbii fuute keessa qalbii. Hanga warabbil kaaba jechuudha. Wallaahi billaahi namni aboo wallaahi sarmaanii tokko tokko ni qaba wallaahi billaahi. Balbaltee jechuudha. Yaa Salmaan akkamitti godhamee sarmaanii jechuudha. Odoo saltu jechuudha. Muxxeen tun balbaltee balbaltee intalti balbaltee jechuudha. Gaafa fadhiin sirraa dhufe isirraa illee dhufe balbaltee ol kaatee jechuudha hafarsitu ta'a guutuu buttee isii balbalchitee jechuudha. Amma dhageeffadhu, dhalaan garii nama fakkeenyaaf yeroo salanii geessanidha kaartoona fa'aa akkatti ofitti afuufti, kaartoonii kanneen fa'aa fuutee akkatti murtee kanatti afuufatti. Ni balbalchitee muxxee bar cinaacha kana muxxeen hanga solonqee muxxee irraa kaatutti sanu qabda. Akka amma foon akka foon irraa osoo ture foon irraa lubbuu. Galgaluu gosaadha galgaluu laakiin gisee dubrummaa qaban akkas taatee isaan beeku ba'an. Oh my God. Yeroo san das itti jedha jechuudha. Dhalaa achi boodatti wanti akka itti dhukkubsan koo'e. Akka itti dhukkubee erga geesse booda das itti jedha moo dhalaan mee fakkeenyaaf akka itti erga dhukkube akkamitti jaalata? Ay maal jaalanne hin dhiistu kaat galgaluu hariimatti itti kaasta. Hin baratu jechuudha akka achi booda dhukkube. Ay haariitti itti kaastee fi miila sirra kaattee hoggaa wal cinaa ciciistan fi miila sirra kaattee kunturroo tante sii qaqqabatti si jala ciistee kan jaatte sabsue. Oh my God. Abboo ati dhukkube yaa. Ah. Yoo beekaa baratte. Ati koo'ee kana baratte. Dhaggeeffadhu. Susue. Hoggaa galgala wajjin ciistanii takkaa telefoona eeguu jirtan, takkaa telefoona qabdanii haasa'uu jirtan, akka fuula isii kana laaltee mataa isii kana qaqqabachuu jirta, isiillee gagguchiiftee kunturroo tantee harkaan qaqqabachuu qabdi. Okay, kunturroo kan qabu qabdi. Kunturroo tantee kunturroo ta'e gubbaa harka kana sirra achi baastee mataa kana bakka si qaqqabachuu qabdi, si akka itti kaaftu si kaasuu qabdi habiibi. Maali? Hudduu sanuu bareedaa hudduu sanuu. Eenyutu Maamud Obbicha dhaggeeffadhu, eenyu Maamud Obbicha nama sanuu kee. Kitaaba irra hin jirtu barjeefi bicha nama sanuu. Kuni baay'ee shamarran ni ta'e keessaa 24 dubara jechuudha. Wallaan yaa keessa. Amma dhiirri ifaan irra ciiftee tuma lafa kuttee rafti bar way miskiina dhiira teenya. Ah isiniif hin bu'e wallahi. Ani dhaggeeffadha kaniin isin heerumu kaniin as sanuun fadha. Achi booda natti hin dhiyaatin dhiirti biraa. Hojii kan fe'ee jechuudha. Kawan sanuun fadha kan waan takka hin sodaanne akka kiyya hariifa jechuun ka hunqaa nyaatee harka dhiqatee deemu. Ka qursoo nyaatee harka dhiqate jechuun bee. Karaa haa jechuudha istaayila 4 point maraansisan. Bakkuma fedhe yoo nama hariifan fadhaan kan waan takka sodaa hin qabne jechuudha. Ati laaffara bara ijoollee laaffara ijoollee magaalaatti barate. Ati magaalaa dhalattee moo baadiyyaa dhalatte? Baadiyyaatti hin dhalanne, laakiin ani baadiyyaa akkasii sanatti hin dhalanne, biyyuma namaatti hin dhalatte. Aboo dhalaan akkasii yaariin kun an dhalaan Oromoo ariif limaa dhala masirra akkasii kun ni argamu Ni jirti, ni jirti, ni jirti, ni jirti, amma kan tanarra beeytuu jira, maaliif ni beeyta? Booda namni na fuudhu hin jiru jettee gaanfachuu jirti. Booda inni nama akkanaa kan hin fuudha. Namni dhalaa akkanaa kan inni barbaada. Dhalaa akkanaa kana wajjin yoo jiraatu kan taatee jiraata. Bar dhalaa gowwaa a'uudhu billahi mina shaytaan rajim astaghfirullah lazim jettee deemtu kan akka waan namni shaytaanni keessa jiru dhalaa akkanaa kana nama akkasii aarifa kana wajjin jiraachuu wayya. Amma dhaggeeffadhu, gisee bira dheeyte kunturroo hin kooftu barta, a'uuzi billah subhaanallah jettu sun gisee bira dheeyte salaatuma olta malee isiin sanuma muxxeen sanuma. Ijjamma dhageeffadhu, dhalaan hin dadhabdu. Yoo isatti jala keessa dhalaan hin dadhabdu bar yoo ati amma fakkeenya yoo si gubbaa baatee kunturroo salphe hin dadhabdu. Yoo garuu Akka nama jaatan, akka nama jechuudha, dalagaa guddoo dhalaa fi dhiirtii hojii gala akka nama dukkaana gurguruutitti ogu tokkichi deemte, ogu tokkas deemte, ogu tokkas deemte, ogu tokkichi deemte, achii wali fixanii, asii wali fixanii, asii lafa kuftanii, achii lafaa ol kaatanii akkasii wal sanu qabdan. Ay hanga yoom taa hanga yoom amma sitti barra ciisee isinirra duubuu yaasee isinirraa hafee lafa bu'ee. Ay wallahi dhala. Wallahi maangudoo gubbaa ciisee ciiseetuma dhuufuu fi haqqisaa fixatee siigalee. Hin dhuufaa mamada kun hin dhuufaa. Achi garagalee barsanuunii irra fajjee hudduu tana miila olii kottonfatee warri jaartii qabdu maaliif miila ol kottonfatanii raftan? Kun yaa Rabbii. Oi mamada yeroo sana hin dhuufaa. Waa sama riqee. Maal? Mamada hin dhuufaa. Mamada hin dhuufaa. Irraa achi garagalee tuma saleetuma kuma takka tus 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 itti godhee bishaan kana humneedhaan qiyyaasee qiyyaasee bakka irra rafan tana caqcaq godhanii tortoraan achumarra rafan tortoruma sinirra rafan. Okay. Bishaan kamaal keessa ati sanii miti alga irratti wassaranii achitti kan jigaa bishaan keessa. Achumarra rafan achuma san tortoruma san keessa inni isillee murtee isii ajooytu san akkanuma shiitaanif keessaa ol xareeytee achuma rafti cal jette. Ganama gisee isiin kaate kuna bakka sayyooti wayii fudhadhe jetteetillee dhageeffadhu kaayyooti waliin fudhadhe jettee mana hirriibaa isaanii san seente tortorri kun firaashirra guutee guutee. Yaa waaqa kiyya. Wallaahi wallaahi ati barsa durii wallahi. Dubartii takka siirri garuu akka manamaa taatee yoo dhalatte malee hin argamtu bara. Eessaa dhalattiin jirtu barbaadinne argame. Obboleessa kiyya gisee wal suutan kaa. Hin dhalatu namni akkasii kun dhalatee Dhaggeeffadhu. jiraati. Rabbi umrii si haa dheeressu. Atamma dhaggeeffadhu. Atamma naafatti guyyaa tokkollee osoo hin ta'in walsallu malee rabbi nu gajjeesin. Du'aa godhi. Inshaallah. Duuti yoo dhufte ani si malee nama biraan sana hubatan. Dhaggeeffadhu sitti himaa lubbuu usmeen dhage. Amma gisee wal saltan jechuudha. Galgala guyyaa wal salu qabdan. Akkamii wal salu jettee ni gaafatte. Guyyaa wal salu. Yeroo ja'a jechuudha yeroo ja'a kan yeroo ja'a. Amma yeroo jaala mana saluun fala. Okay, yeroo ja'a. Akkamitti yeroo ja'a. Ilaa subii azaanutti jechuudha. Yeroo ja'a halkan akkamitti deemuu dandeenya mee nutti himi takka takkaan. Abbu takkee jechuudha amma jechuudha jaarsa kee yoo dalagaa qabaatee amma dalagaa mootummaa qabaatee saa jaa gisee dhufee laaqana nyaatan booda wal salu qabdan dhugaa rafuu yaatan namni yoo magaalonni rafanii beeytaa Yaa. Wal saltanii amma dhiqattanii rafu qabdan asrii.